Barnoota asoosama Islaamaa yeroo gabaabduu keessatti hawaasaan hedduu kan jaalatame barnootisi kaayyoon isaa bohaarsaa barsiisuudha. Kanaaf chaanaala keenya kana subscribe godhuudhaan nu hordofaa. Takkaa fi takkaa yaa. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kenne boontu takkasii huliin argamtu kottumee gaabadhu. Amantii Islaama iftu Rabbiin nuuf kenne boontu bareedduu ijoollee lalistu takkasii dhugaan argamtu. Amantii moggaan deemiini guutumatti seentu seeni osoo qarreerraa daddeemtu booda goodatti hin kufiini. نعمة سيفكني ربيني فرة بوسي ينفوتو ننفودا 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 فودي خاتبة مال بانتزا ميلا خيول فودي خرار خيسين من كم الدبر اوف ميلا بانتاسا دبري هابا الياس مالين بانا زيت ميلا سيدرا فودي مي ابا الياس اوف دبر خاصة وانا كرا نينفودا جتي تمر كانت تنام براو جيتي بر سينفوزا Dirqama abbaa Iliyaas aannan adiidha je'ee si himuun qaba. Aannanii fi tana maaltu waliin yaase gaa? Bakka dubra keessan ni fuutaa kanaan jetteen see. Ahaa dubra kiyya seete goosh tam silaa isiin tam laallatta. Sittin guddisu kaa xiqquma san tabooda. Ahaa mee kottu kaa wal barraa eenyu siin jaansa? Jaafar naan jaan. Ah Jaafar kiyya haateessuma dhaltee gartee. Ah Jaafar eenyuuti? Jaafar Abdiiti. Goosh obboleeyyanoo qabdaa? Eenin qaba. Dhiira meeqa? Dhiirti anuma qofaa taan hundi dubartiidha. Alhamdulillah. Ha gowwaa akka keetii kana haatee laman godhin. Gowwaa? Narraa achi jee jaama. Akkamti kan na laalatte waati? Abbaa Iliyaas. Aboo akkam akka na laallattee siin jedhe? Abbaa Iliyaas akkam jettiin si laalladde boqoraa guddoo kanaan na dhoofmu? Ee siin dhawa sirraa ola. Abbaan Ilaas maraata siin jaammo moo maraatuuf deema siin jaan ka karaarra deemee intala tiyya ni fuutaa namaan jiru ka isaafu durriyyee akka ta'e tanaaf akkam kan na laallatte. Dhaabbo abbaa Iliyaas balleessa kaa bakka abbaa Iliyaas oowwan jiruus ni fe'itaa misa beekaan jennee bara. Oowwi si jaraatu biyya baddaan dhayitu intala tiyya hafarsituudha. Dhaabbo abbaa Iliyaas dhaabbo kaan jarjariin ulee guddoo tanaan abbaa Iliyaas jarjariin dhaabbo kaa. Abbaa Ilaas abbaa Ilaas jechuu kee kanaaf hin si dhiise. Eeysan na beeyte silaati. Naa mitiyuu intala tiyya eessa beeyte? Wajji baran. Maal wajji barattan? Quraana wajji baran. Us kijiba intala tiyya manatti hin qaraa isaanii. Ijoolleen tiyya manarraa gabbaateen beeytu eeysan wal bartanii naa himuu baannaan matattiin si cabsa. Dhaabbo abbaa Iliyaas ulumaan hin jarjaree. Eeysa beeytaa? Hayaa siifi nimaa bakka dhaabbadhu abbaa Iliyaas boqora guddoo kana. Haa himi dafi. Asuma wal barre. Sana kijibda ammas. Wallaahi wallaahi asuma wal barre isfaaltuma tana irratti. Ijoolleen tiyya manarraa gabbaateen beeytuun siin jee yeroo kaarraa yaatu qabdi. Ani hin beekne gaa kun ijoollee haruma kanarra wal barre isfaaltuma kanarratti. Yoom haa yoom wal barta? Ramadaana keessa. Sadararaan akka jibdaa yaa jaama. Lakki lakki dhaabboo abbaa Iliyaas abbaa Iliyaas dhaabboo dhoofulee guddoo tanaan namanne Iliyaa abbaa Iliyaas asuma wal barre. Haruma guddoo kanarra wal barre isfaaltii irratti ilaala hoggaa Ramadaanaa hoggaa karaa deeman sana abbaa Iliyaas namaa rifatu uleetti guddoo tanaan dhaabboo kana neeni laala isfaaltii kanarra wal barre gaafa Ramadaanaa keessi taraawwii deeman sanboota soomana guutuu wajji dabartine abbaa Iliyaas dhaabboo. Bakka. Qaawni asiin na seenee gartee haati Ilaasilleen maqaa taraawwiitiin bahuu kana wahumarraa dubbatti. Aboo anuma jala galteenis galatoomee abbaati deem deem ati humaan balleessine badiin tiyyaa deem abba deem nageetti. Maali namni kanaa rabbii jeeti? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. الحمد لله رب العالمين. إسلام إفتو ربي نفخن بونتو تكسيه من أركمتو ختمي كبدو. آمنتي إسلام إفتو تربي نفخن بونتو باردو جولي للستو تكسي دوغان أركمتو. آمنتي مقان دميني قوتمتي سنتو سيني وسقر الرادتمتو بودا قودتن كفيني نعمة سفكني ربيني فرة الروفتيني إرميك اتلومي آمنتي لافتو سهيني.